Boodarratti ammoo gaariidhaan siif khattama maa kaju maal jetten? Abdallah ilma Zamaatirraa si odeessa, Rabbi sarraa jaalatu jedhuuba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergama Allah dhagee jedhuuba, haala Rasuulli gorsuun dhageen ni dubbate. Rasuulli waa'ee gaalatti san ni dubbate, gaala saalisan isa gartee isi waraane san illee ni dubbate. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni qaree jedhuuba. فقال qara jechuun ni qaree. إذ انبعث أشقاها، واذكر dubbadhu jennaan. إذ انبعث jedhuuba, wayita lafaa ol utaale san jedhuuba, wayita lafaa ol keessan gaa daddafee wayita lafaa ol utaale. أشقاها hongaan ummata, gurbaan hongaan ummataa kaafooshaan firraa darbite jee dadhabdee mata jabeenya isaatirra wayita lafaa ol utaale san mee dubbadhu yaa Muhammadoo. انبعث لها gaalatti san waraanuudhaaf lafaa ol utaale ol keen gurbaan tokko عزيز jabaa kattee jedhuuba, badaa kattee tokko gaa badaa kattee gurbaan badaan jallaan tokko lafaa ol utaale, dhorkataa kan ta'e gaa roorroo ofirraa dhorkaa kattee. في رهطه sababaa gosa isaa saniin jedhuuba, sababaa gosa isaatiin yookaan gosa isaa san keessatti roorroo dhorkataa kate. Namni hoggaanii fi isa kanatti illee hamtuu qasadu gosuma isaa tana laalee ofirraa dhiise, gosa jabduu qaba. Maal jette duuba? Fakkaataa gartee bizamaa kanaa je gurbaan san kunoo bizamaa kana fakkaata akka waan jedhuuti. Gaariidha. مثل أبي زمعة jechuun akkana gaariidha. Fakkaataa Abii Zamaati jabdu Abdullah ibn Zamaa. Akaakuu Abdullah ibn Zamaa kana في عزة jabeenyaa fi ومنعة في قومه orma isaa keessa roorroo dhorkatuu keessatti namtichi Makkatti kaafira ta'eeti. Nama roorroo takkaaf harkan kan jaba ajaa'ibaati laa. Kana gaa maal jette duuba? Abbaa gudduma keessan fakkaata jechuun nama cima shifta. وذكر النساء ni dubbatee ergamaan Allaha waa'ee dubartootaa kana dubbatee jechuun, waa'ee dhalaa dhattee waan rarraa kana dubbatee jechuun. فقال ni jee duuba, gaariidha. Ergamaan Allah ما يتعلق بهن استطرادا, istidraadumaaf jecha, استطرادا dubbii gartee mallee dhugaadha takkatti osoo jiru beekaa dubbii biraa itti seenee jechuun waan nama bayyansu waan munaasabaan itti sin fidin sani gaa istidraada jechuun kana waan silaa bakka sanatti hin jirre takka beekaa faayidaa barbaaduuf bakka san naqu. فذكر ما يقع من أزواجهن waan beera isaa dhiira isaanii kanarraa dhiirsa isaaniitirraa argamu kana dhalaadhaa wajjin isa kanarraa dubbatee. يعمد ni qasadaasa tokkoon keessa يجلد gara fuudhatti امرأته jaartii isaa tana garafinsa gartee جلدا كجلد العبد garafinsa akka garafinsa gabraa akka gabratti tumanitti tumuu fadhaaboo tokkoon keessan. لا ينبغي له ذلك kun isaan barbaachisu. فلعله ni yaada isa kanaan isaa isiidhaa wajjin ciisaa jechuudhaan yaadaa bara. Booduma guyyaa isaa sanuu itti haajamee ka wajjin ciisu ta'uudhaan yaada. Amma akka gabraa kanatti tumee boodammaas itti haajamee ka wajjin ciisu ta'uudhaan yaada. Ajaa'ibaa bara. فيورث ما فعله مع الوحشة بينهما jibbansa jidduu fiddiiwu eegaa jibbansa jidduu fiddii itti aara itti aarte isinis. Kanaafuu gaa dubbiin sirriidhaa miti isii tana gaantuminaa jedhuuba. Eeganaa isaan ni gorse, ummata immoo kana gorse jedhuuba. Ajlii kofluu isaanii keessa من الضرطة darxaa waan jedhan kana, hafuura namarraa ba'u kana, hafuura namarraa ba'u kana jechuudha. Dhufuu kanaaf namni gaa kofla walitti waan kana walirraa ajaa'ibee isii kana keessatti ajilii kanaati walitti kofluu kana keessatti gorsee. وقال jee sa maali jecha kofla boo أحدكم tokkoon keessan waan ifiifuu dalaguuf jecha maaliif kofla? Eega riwaayaa takkaan keessatti مثل أبي زمعة gaariidha. Amma Zubeer ibn al-Awwaami kareefu san egaa riwaayaa takka keessatti مثل أبي زمعة namtichi san fakkaataa Abi Zamaa kana, ammi Zubeer fakkaataa abbaa Zubeer ibn al-Awwaam kana je'eeti dubbate jechuudha. لأنه الأسود أسود ابن المطلب ابن أسد كجام نمتشي عوام بن خويلد ابن أسد خان فنزل ابن العم منزلة الأخ ilma adeeraa kana sila adeera walii oolan akka obboleessaa godhee فأطلق عليه عما adeera kana irra dubbise بهذا الاعتبار كذا. Jazama Damyaaxiin Dimyaaxiin akkanatti muree hime bismi Abii Jamaa hunaa wal muutamadu qaala fi Fathil Baarii keessatti akkana jedhe. Dubbiin kana وفي رواية مثل أبي زمعة فكاتا أبي زمعة jedhe. Amma Zubeer ibn al-Awwaam adeera Zubeer ibn al-Awwaam kana fakkeessa kanaati. Majaaziin adeera isaati jecha. لأنه inni kun Aswad ibn al-Muttalib ibn Asad jedheen. Awwaam kun ammoo Awwaam ibn Khuwaylid ibn Asad. Fanazala ibn al-Ammi sila almadeera isaatii mire. Ilmadeera isaa kana bakka obboleessaa buusee adeera jee jidduu dubbataa jira amma. Jidduutti adeera isaati jee dubbachaa jira, maqaa adeeraa kana irra dubbise majaaziin. Sila ammoo ilma adeeraa taaf ilma adeeraati. Ilma adeeraa sani akka obboleessa isaa godhe adeera kee jee dubbate. Kanaa jaa dubbiin gaa maal jette duuba? Maal isin? Eemma ilma adeeraa kana akka obboleessa abbaa isaa godhee egaa adeeruma shaqiqaa san godhee dubbate. Akkasitti majaaziin dubbate gaammanne akkuma haasawa isaaniititti waan kana jee. Malee adeerri shaqiiqaan adeeruma sana egaa adeerri adeeruma sana. Jecha gartee isaati gaallaan sana ol ta'a ala ta'een kallaa lakkii jedhuuba lakkii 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 gartee mallee lakkii jedhuuba. Wahee baajaal kana gaa dubbachuudhaan seene. La'in lam yantahi yoo gartee mallee dhoorgamuu baate, yoo hin dhoorgamin abbaan jaal kuni, lanasfa'an binnaasiyati naasiyatin kaadibatin qaaxi'a jega. An ibni Abbaasin qaala ni jee jedhuuba abbaan jaal ni jee la'in ra'aytu wallaahi yoo niifin arge Muhammadii kana jedhuuba ka salaatu kaabaa bira dhufee isaa salaatu Muhammad yoon arke wallaahi niin ajjadha gaani niin ajjadha jedhuuba morma isaatirraan ajjadha jedhuuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Dubbiin akkasitti ergama Allah gee ni jee duuba osoo ni fi dalagee moo abbaan jaal akka jiru kanatti Muhammad irraan ajjadhaa kana silaa dalagee silaa malaayikaan isa ni qabdii kam qacam gootee isa fuuti billiixa billiixatti isa daba baaftii hujee guyyaa sanbar dhufee yoo jedhan abbaan jaal kuni Muhammad kana gaa ismaa lafa boorate isaa sujuudu kana yoon harkan dhiisu jaamire dhufe ismaa dhufe kanatti akkana ejjechaatuma gad deebi'e jawa akkanatti if dura firaa dhorka yaa bala kan maal taate jennaan gurbaa siiriin isaa inna beeyna beeyna la khandaqa min naar hallayyaa ibiddaatiif bee inumaatu wanni gaablaa qabu tokkaas akkanuma fifiidi fardi gaalli tokko sana nyaachuudhaaf na ce'a jaabar akkasitti fiigaa gad deebi'e egaa abbaan jaal silaa jee rasuulli malaayikaan udwan udwanitti isa kana laktaxafatul malaayikatu udwan humna humnatti isa ciccirtee fixxi jaabar rabbumaan raamata godheef gad deebi'e jechuuf gaasichirra maal jettee duuba aangoon qabaaf iftaa bar mootiin jabaan ana jeetinne maal jette duuba? Anas irraa insi odeessa rabbi isarraa jaalattu jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Akkuma ol koruun godhame ergamaa Allahaatiin gara samiidhaatitti jee duuba. Haala ni jee ergamaan Allaha niin dhufame alaa naharin laga tokkorraan dhufame laga tokkorraan dhufe jechuudha. Gaariidha. Utiituu jechuun akkana niin dhufame aniin kun maleekaa tanaat isaan dhufa alaanarra laga tokkorraa niin dhufame gaa deemanii ni dhufanii lagarra. Jannata keessatti layna kuni maal jette duuba moggaa gartee isaa lamaanitti jee duuba goojjooleen faayarraa ijaaramte kan jiru. Goojjooleen faayaa kan jirtu jee duuba. Mujawwafan qaawayfamaa kan ta'e qaawni foddaalee kan itti goggodhamaa kan tahee jee.